Ati hin dandeessu. Guyyaa tokko leenci osoo kuruphee adamsuu baalaa fi hidda wayiin xaxamee kiyyoo bosona keessa jiru keessatti qabamee kufe. Leenci jabaa ta'us kiyyoo isa qabe sana diigee of oolchuu hin dandeenye. Sana booda iyya iyyee gargaarsa gaafachuutti ka'e. Yeroo sanatti simbirroo xiqqoon tokko sagalee iyya isaa dhageesse gara isaatti dhufte. Simbirroon sun akkuma leenca bira geesseen haala isaa ilaaltee akkam ani si gargaaruu nan danda'aa jettee gaafatte. Inni garuu ni tuffate. Isheenis miira tuffiisaa sana akka waan hin argineetti callifteetu qeensa afaan ishee fi miilla isheerra jiru fayyadamuun hidhaa kiyyoo sana suuta suuta muruu fi irraa hiikuu jalqabde. Yeroo dheeraa itti fudhatullee dhuma irratti leenca sana kiyyoo keessaa bilisa isa baafte. Leencichis baay'ee dinqisiifatee akkanas jedhe. Xiqqoo taatee si tuffadheen ture. Garuu humni xiqqaan rakkoo guddaa hiikuu akka danda'u har'a baradheera jedhee galateeffate. Walumaa galatti si keessa humnii fi ogummaan waa hiikuu danda'u jira ta'a. Humnaa fi ogummaa kee sana ammoo akka waan waa'ee hin baafneetti warri si tuffatan hedduu ta'uu danda'u. Yeroo akkasii ati gamnoomuu qabda. Gurri kee warra ati hin dandeessu jedhee si tuffatu hin dhaggeeffatin. Ijji kees isaan hin ilaalin. Yaada, gurra, ijaa fi qalbiin kee guutuun rakkoo furuu qofaa irratti haa xiyyeeffatanii. Gaafas osuma gurguddoonni abdataman taa'anuu kan rakkicha furu si isa xiqqaa jedhamee tuffatamu sana ta'uu hin dagatini. Egaa kun ergaa guddaa kan of keessaa qabuu fi wanta baay'ee barsiisaa ta'e kan dabarsudha. Humni xiqqaa ta'us humna xiqqaan walitti dhufee yeroo fudhatee waan guddaa hojjechuu akka danda'u nu barsiisa jechuudha. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatina. Ammuma amma subscribe godhaa darbaa isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadha.